أكرا بنيروتي سجلي واقع كيسا دبسا دانيال بقولنا جاء لكم سكور سجلي كاسين دبسا جنما أكما لفتي بارين موتي تكاء أريتي دانغرا بولا لينشو ثارك أريتي دان سجلي توكو سبرا دوفا جنما أكما لفتي بارين موتي تكاء أريتي دان غري سارك أما كا بولا لينشا تزرمتي مكاكين آياتو سجلين تو قرر مركينو فا. غربول دانيال كيسة تريتيو مودياته. سجلي يادوتين ياد دانيال هجتا واق أيو جراتا. إيوتو ياد دارك. موتي ريبا دوّه يادوتينك نما واق أيو تو بول لك سجرا. أكينا تشيباسو كبادر كسيباسو دوفيرا. waaqayyo kee inni ati ittuma fuftee waaqessitu afaallee cotaa keessaa si oolchuu danda'eera. waaqayyo kee inni ati fuftee waaqessitu afaallee cotaa keessaa si oolchuu danda'eera. afaan jallootaa keessaa ooltee baata. Ameen. ilaala geeffadhu. eessa keessa jira? Boolla keessa jira. Namittiin boolla keessa teesseetu bara baraan moo'etti. waggaa kuma moo'etti. waggaa kumni tokko fuula waaqayyo duratti guyyaa tokko guyyaan tokko immoo fuula waaqayyo duratti meeqa waggaa kuma tokko waaqayyo koo ergamaa isaa ergee afaallee cotaa cufsiise waaqayyo koo ergamaa isaa ergee afaallee cotaa afaasaa cufsiise kanaaf isaan ana hin miine isaan ana hin miidhu wanti biyya miidhu wanti safara miidhu siis hin miidhu itti fufi isa dhumaa anoo isa duratti muudaa malee nan argame. eewu duratti waaqayyo duratti harkas qabe dubbiin kun sirratti haa ta'u noora sagalee nama dubbifamee macaafa daani'el raajichaa boqonnaa 6:19 kaasaatii hanga 23 dubbifadhaa mata dureen irratti dubbadhu didee si jiraachisa waaqayyo harka ol fuudhi maalan jedhu akkas jedhi immoo dideen jiraadhaa asirratti kan nu arginu daani'elin argina waa'ee daani'el kana namoonni erga dhalanne kaanee dhagaa manumne waldaa keessatti daani'el maal akka ta'e eenyuun akka ta'e eessa akka lixee eessa akka ba'e dhagaa turre dhageenye dhumne yeroo hundumaa sagalee waaqayyoo haaraadha daani'el kuni maaliin beekama tokko hoduudhaan beekama miti hamachuudhaan beekama miti namni hojii qabu taa'een odeessu buleessa miidhu buleessa irratti hamaan hojjetu hoduun guddachuurra sagalee waaqayyoon guddachuu si wayyaa afaan kee banisee tokko ameen jeen harkaa fudhadhu nama hoduu odeessu yoo wangeelatti laattan sagaleen harkan jiru sababni isaa hin kadhatu hin dubbisu yeroo hundumaa waa'ee nama haasaa waa'ee obboleessaasaa waa'ee riyaasaa akkas ta'edha namoonni akkasii nama hojii hin qabne jedhee yoon kaa'e rakkina qabu nama hojii qabu tokko yoo dhattanii hoduutti hin tali narraa ba'isin jedha daani'eeli sobaan hin beekamu daani'eeli hamachuun hin beekamu daani'eel yeroo hundumaa kan inni ittiin beekamu kadhannaadhaan beekama namni kadhataa hin beekama waldaan kadhata qabu hin beekama tajaajilaan kadhata qabu hin beekama harka kee ol fuudhi sagalee kana booda waan cabsitee darbuu mala caccabsitee dabarta daani'el kun utuu kadhatuuti kan qabame utuu hatuun qabame utuu sobuun qabame maal jedhe mootichi waaqa koo malee namni waaqa biraa waaqeffatee bolla leencotaa haa dhaquutu sagaleen darbe namittiin ayyaana qabaa kadhata qabaa dibata qabaa leenci tokko utuu hin ta'in leenci dhibbaaf yoo qophaa'iyyuu na nyaachuu hin danda'u inni kadhatu golgaa ta'ee na oolchaa waaqni kadhatu har'a mi'aabbee mana murtii sii dhaqaa ollaa sii dhaqaa biyya sii dhaqaa waan itti kadhatu lafaa si kaasaa waan kadhatu edhaa yaate abbaa murtii bira sii dhaqa daani'el qabaliitu edha eessatti darbatan jedha boolla leencaatti darbatanidha macaafni immoo maal jedha leencotaa
leencotachuun baay'eedha jechuudha. Gaafa achitti darbataniirani jilbii kadhataa Daani'eel ayyaanni isaa golgaa ta'eef gaafa leencotatti darbatanii leenci Daani'eelin itti simbuun amma faarfattoonni tokko tokko maal jedhu leenca boraatii naa goote leencaaf Daani'eel boolla tokko keessa bulan malee boraatii sin godhan hin jiru macaafarra. Daani'eel boolla leencotaa keessa dhaabatee harka isaa akka sorbuudheera. Leenconni eessan inni si nyaachuu barbaadu dudduuba kee jira. Inni si balleessuu barbaadu dudduuba kee jira. Garuu Waaqayyotti sin laatu ameen jedhi fudhadhu. Ayyaanni Daani'eel irra jiru leencotatti rifleekti ta'e. Namichi Daani'eelin boolla keessa buuse seera isaatiin Waaqayyo hirriba irraa kaase. Baay'ee namni nama miidhaan nagaan buluun se'in. Namni obboleessa isaa miidhe nagaa waan bulu sitti hin fakkaatin. Namni haadhoo isaa miidhe waan hirriba qabu sitti hin fakkaatin. Hirriba hin qabu. Rakkina guddaa keessa rafee bula. Mootichi aboo qaba, silxaana qaba. Daani'eelin eessa keessa buuse? Boolla keessa buuse. Leencota keessa. Warri Daani'eelin dhufanii boollichatti darbatan. Gaaffii gaafate mootiin. Buleeraa laata namichi kun jedhan. Hin bultatuun ta'in hin bubbulta. Ganama akkuma lafti bari'een jedhu. Mootichi ka'eedha. Ariitiidhaan gara boolla leencotaa dhaqeedha. Ariitiin gaafa dhaqu jecha ni jedhe dhaggeeffadhaa. Jecha ni jedhe. Gara boollicha isa Daani'eel keessa turetti yommuu dhiyaate immoo sagalee yaaddootiin yaa Daani'eel hojjetaa Waaqayyoo jirtaa? Waaqayyoo kee inni itti fuuftee waaqessitu afaan leencotaa keessaa si oolchuu danda'eera. Danda'eera ni jedhamu. Si oolchuu? Isa iyyuu maal jedhe? Waaqati waaqessitu. Waaqa koon jenneen sila waaqi koo waaqeffamu jedhee labsee. Amma moo maal jedhe? Waaqiti waaqessitu si oolchuu danda'eera. Wanni warra waaqessitu haphee isa galaana garaagara kuteedha. Isa du'aa afurii guyyaa afurii du'aa kaaseedha. Isa jiraataa nu godheedha. Ameen jedhika. Nama oolee takka oolee dubbata malee namni oolee waaqa oolee hin beeku. Gara boollichaa isa Daani'eel keessa ture yommuu dhiyaate immoo sagalee yaaddootiin jedha. Ilaa yaa Daani'eel hojjetaa Waaqayyoo jirtaa? Waaqayyoo kee inni itti tuftee waaqessitu afaan leencotaa keessaa si oolchuu danda'eera jedhee gaafateen. Daani'eel kuni la boolla keessa nama boolla keessa ilaalaa. Maal si galchi? Waaqayyoo maal si galchi hin jennu. Akkatti na waa nama harkaa furannu beekuutu nurra jira. Maal si galchi Waaqayyoo hin jennu. Akkele yaa mootii bara baraan moo'ee. Amma nama akkasiin jedhu garaan kee immoo gaa bara baraan moo'innaan waggaa kuma moo'itte achi keessa teesse. Kumni tokko guyyaan tokko kuma tokko. Gaarii dubbadhuuti du'i. Daban dubbatin. Yeroo hundumaa immoo mataa keessa irratti waan gaarii fe'aa. An nama gaariidha. An nama nagaadha. Ergaa dhufe. Harka ol fuutaa. Utuu namni sin baasin harki tokko dhufee si baasa. Harki madaa tokko dhufee si baasa. Namni ja'a, namni torba, namni saddeet iyyee ameen na jedhu. Waan keessa jirtu keessa harki tokko dhufee si baasa. Nabbaa yoo jette iyyiti ameen jedhika. Daani'eel immoo deebiseedha mootichaan. Yaa mootii bara baraan jiraadhu. Waaqayyoo koo ergamaa isaa ergee afaan leencotaa cubsiise. Kanaaf isaanan ammiine. Ani isaan duratti mudaa malee nan argame. Si durattis yaa mootii dabaa tokkollee hin hojjenne. Dideessi jiraachisa Waaqayyo. Maal dideessi jiraachisa? Eenyu didee jiraachisa Waaqayyo? Tokko warra isa amanatan. Dhaggeeffadhaa. Warra isa amanatan Waaqayyo didee jiraachisa. Amanannaan kee Kiristoosin haa ta'u. Namni Kiristoosin amanatu hin badu. Namni Kiristoositti haasoo hin badu. Namni Kiristoosii wajjin walii galu hin badu. Namni Kiristoosii wajjin walii galu galmalee miidhamu namni amanee ameenaa jedhu kaa. Daani'eel 6:20 maal jedhaa? Mootichi gara boollichaa dhaqee inni dhaqee achi jirtaa jedhee gaafate.
ዳንኤል ዋቀዮን ይነመረት አመነና ሰው ዋቀዮን ጎለት አመነናን ከ ዋቀዮን ጋፈተው ወንቲ ነመበለሱ ሲንበለሱ አትኖልታ ዮሲ ገለ ከላርከርኮት ያሜጀሪ ፍረዱካ ለመፋ ኤኙን ዲዴ ጅራች ሰው ዋቀይ ወረዲ ደኒሳፍ ጅራተን ዲዳ ጅራዳ ዋቀዮ በይለፋ ዋምባ የኑ ጀለቀባ ኤኙን ዲዴ ጅራች ሳ ወረዲ ደኒሳፍ ጅራተን ዲዱ ዋዲድ ሶበዲድ ዲዳሜ ነንዲ ዳዳሜ ኤውድዴ ዮሴፊ ብሪድ ደማን ጉርጉራን ሜቲ ደማን ጉርጉራኒቱ ቦላ ልጤ ቦላ በኤ ጋፍ ተኮ ሞቴ ጅወላልክ hinturuu namaa wajjin wal argita. Hinturuu isa barbaadu sana wajjin wal argita. Qubatti qabiisan barbaadu sana nan argaa dhaabe. Gurtaan raa hin hafee boolla buusanii boollaa hin hafee hin ba'e jechuudha fayyama ba'e. Isa booda maal godhanii mana mootitti geessan. Mana mootitti gaafa geessanii mootiin akka jedhe mana sitti kenna mana eeddaa jedhe. Nama amanamutti manni kennama malee nama namneetu waan kennan. Jennaan Yoosef mana mootii dhaqe. warrumti macaafa qulqulluu kana keessaa mayyuu achi deebitanii ilaaltanii warra seenaa qabu miti waaqayyo baay'ee isaanii kan waan warra seenaan qabne funaanee fideetu seenaatti godhe waaqayyo jennaan Yoosef mana mootitti gaafa keessanii jedhanii mootiin akka jireen ati hed harraa kaatee jennaan qabeenya koo hed mana koo hed waan hundumaa sitti kenneera deetu waan tokko duwwaatti ilaalle waan hundumaatti kennee haadha manaatti ilaalle waaqayyo waan hundumaa nuu kennee waan tokko tokko munu dhowwate maalinna dhowwate waaqayyo jennaa meel tokko tokko fayyinee rakka barbaanne jiraachuu dandeenyu ameen jedhaa yaati isa booda Yoosef dubartittiin sin jaalladheette anis sin jaalladheedhe garuu lafa dhaqanii waa itti waliin galle tokko qabu eenyuun didee jiraachisaadha waaqayyo diddee yoo jiraatte diddee cubbuu yoo lagatte diddee soba yoo lagatte diddee ajjeesu yoo baqatte diddee nama miidhu yoo baqatte waaqayyo dachaa akkas jiraachisu bari ameen jedhin harkaa fuudhi kanaaf didaa jiraadha waa didu anaa wajjin ciisuu qabdaanaan lakkeen hamma dhumaatti nama deemu barbaada waaqayyo har'a tokko goruu dandeenya isa boru irraa of eeggachuu qabna miirri kee yeroo kana godhu didi miidhi yeroo jedhu didi ajjeesu yeroo jedhu didi gaafati waa diddu liiftii sii qopheessa waaqayyo karaa baatu sii qopheessa waaqayyo daandiirra deemtu sii qopheessa waaqayyo balbala cufame sirraa bana waaqayyo didii waliin jira warra didanii jiraatan sadaffaan eenyuun didee jiraachisa waaqayyo warra waaqa ormaaf hin sagan warra waaqa ormaaf hin sagan gaafa dhiitam akka dabartu beeki gaafa lolam akka guddachaartu beeki harkol furiisa dhumaa waan sitti maa waaqayyo mi'aabbee lafatitti kuftee si haa kaasu harkas qabi lafatitti kuftee waaqayyo si haa kaasu